Kunoo gaa baleensa kiyya. Kunoo maallaqa si ergeetiin jira. Maallaqa si ergeetiin jira kunoo baankirra si kaayeetiin jira. Tanaafuu isa shaararra gabbaaftee waliin beeynu beeki. Shaararratti gabbaaftee takka waliin beeynu. Mana kiyya naa fidi maallaqa nyaadhe waliin beeynu shaararratti gabbaasa Abiraahim abbaan fedhaa fuudhu ati rabbiin nama si godhee fi shaararratti gabbaasi. Eessilaa fuudhu fi doon itti tamaxxisitee laaleetiin jira. Wardaa fi kana beeku an maallaqa fedhaatteemi akkuma maallaqa feetu sanitti itti jabaadhu. Maallaqa haga ati umrii ta'e ittiin jiraattu haga ati ilmaan kee ittiin jiraafattu dhugaa kee ta'ee mulli akka nama mullii citte fakkaattu ati gise akkas ilaalani nama mullii cittee nama jiruu qabne tokko fakkaata sin danda'atii numa taa'e. Garuu gaafa warda kannite gaafa wardaan dawwaltee si ababbaltee sirraa fuute sii fi ilmaan keetilleen mana sanirraa yaa'an. Si ilmaan keetii haadha mana keetii jiruu teessan dhabdan beeke. Fuuteemi kararraa fuuteemi. Ati haadha keetii waraqaa itti qabdaa wardaa jetteeni mee waraqaa itti qabdaa jetteeni. Hayyee baga naan jette. Hanjuu kan kee balleessine tanaafuu akka haruma seeratti jirta jechuudha. Haruma haqarra jirta baga naan jette. Tanaafuu garuu wanni an sii dhaamu alatti gabbaaftee qofa waliigallee miira amma maallaqa irratti maallaqa itti waliigallee. Maallaqa immoo nan fudhadhaa amman maallaquma irra haa jedhaa gadi sii baasaa laa waan gadi sii baasa ta'e mittuun gadi sii baasa qofa naan hin jin. Tanaafuu dirqamni ati hattu maallaqa kan kee ergachuu kan kee isa agartee ati ganaa walaa nuuf feete wal deeggarraa ganaa wajjii karoora qabnaa wajjii kaayyoo qabnaa wajjii waa hunda hojjannachuu kiyya. Yoo ammoo karaa hordaa gorte qofa jiruun tee dhabama taati. Edumaan jela wayyaa boo baragatti akkanumatti na barbaaddee dhufti wanni hundi laa. Wanni nan jaaladhu guutuun barbaaddee natti dhufti badhaanumaa taa'uudhaa qililuu narratti gootee bar silkiin. Yaaboo silkuma haaraa tu narra isaa dhufti jeetuma laa. Dafeetuma kaasee bar wanni illee ture. Duban sammuu tiyaree Abrahaam tura keessa raam tire dawdii room naa dawwalanii. Wayi telefoona Abrahaam keessaa fudhanii dhaqaa biiftuu jimaa naa dawwallee jettana kan maraatu jiraami. Anumaa jiru telefoona biiftuu jiru qaluu godhee naa dawwale. Tanaafuu naa dawwalteemi galatoom. Haakima geessin. Haakima geessitutti sharafaa'u. Haakima yoo geessitu dhibdee itti sharafti'u. Yoo mana biiftuu takkitti hulaa biiftuu qalaw qalaw goonan ijin akkanumatti banamtu laakkuma tulaati gizee lama dhoottuun gizee lama banamti ijitiis. Tanaafuu fayyaan na bira jirti. Doktorri isaa ana na bira fiti. Wardaattu sila akka godhe godheemi nan fayyisaa na bira fiti. Wardaa bira geessitee nu du'alaa nan beeka. Yoo kara wardaatiin deemte amma du'a. Lubbuun isaa amma baati daddafi jitanatti fiti. Daddafi waan teessuuf hin qabdu jechuu kiyya. Waan teessuuf inuma hin qabdu. Sodaati yaattee hin taa'in. Ayyuu ati na tuqxi malee sillee hin tuqu. Waan namni oofu hin deemin. Waan wardaa sitti himte dhugaan seen. Waan wardaa sitti tumaa jirtu kana dhugaa takkan se'in. Yoo ammoo nama na amanu taate. Yoo tiyyaan deemu taate waan wardaa sitti himte dhugaa seeni. Tanaafuu amma akka siin jiru sin eega yoo ammoo za'aa 3 bira kuchiifte manatti sii dhufa. Wanni narra ol ba'e amma ol ba'eefi beeki akka ati qurxii himtu jechaafi. Yoo hin fiduu maallaqa fudhadhe maallaqa irraan haa jedhaa maallaqa haga sana jettee 200,000 sana jettee harakaatan godhin kuma dhibba meeqa sii kannani sanii oli sii kanna san caala sii kanna sanii jettee mataa ofii gadi hin qabin jechuu kiyya sanii jettee hangan takka mataa gad qabdee hin deemin biiftuun kan san caala sii kanniti way biinii faa waraana kiyya guutuu na babbaasee bara waraana kiyya guutuu babbaa jeetiin agartan malee ni duutan hin jeella isaanillee ulee jalaa baan Yoo isa gartan gaara tokkon isin qalan jeen. Yoo isa arguu baattan sikkiina tokkon isin isin azuuman jeen. Tanaafuu sikkiina irrallee rabbi baase gaalli qalamullee jalaa bahee tanaafuu isaan manumatti dachee olaatti namatti itti dargaa haa dachane tokko tokko manatti. Har'a qe'een qullaadha guutuun duwwaadha. Abrahaam barbaadu hundi bobba'ee Abrahaam naa mul'atee jira. Ani numti naa mul'atuudha. Inni naa mul'annaan kalaas honnaa qixxaattee jirti laa. Arraan tana gammachuu nan gammade gaa. Ni dhufa armaan tana ka'eetiin mana kana tottolchee ofirraa tolchee taa'ee eega. Amma galgala kana fiduu baannaan gaa namtichi sunis namtichi qoshoricha sanis ittiin dhaqala. Garuu isaa galatu isaa kanarraa fuudheemis osoo araba taatee shaararra darbanii du'e jedhanii qaata qabrii keessa kaa'an. Inni Oromoodha hafuura baasa hafuura eega dhiiroo lubbuun nama jirti jeetuma dhiisee jechuudha. Silaa araba taate qaata ajjeesan. Tanaafuu galatoomsileen arrabsamma. Laakiin arrabni kan kee booda yoomi beekta gaafa ati isa fiduu diddee kara biraa qabde lubbuun tee si baata kalaatilleen. Qurxii beekiti. Siif galaami gaafa sana jechuu kiyya. Yoo ammoo ni dhageessa. Garuu yoo ammoo isa kanaa fidu taate sirriitti naa fi ati walii galla. Mulliin si cittee taa'i furraa laa. Mana kan kee taa'uu ni feeta. Raahaa godhuu ni feeta haadha manaa ta'e hojii. Raahaa godhuu feenaan numa taa'i. Yoo ammoo raahaan fedhuu maallaqa kanaa fudhadheetiin biiftuu jalaa badaa jettee bakka ati jirtutti sitti dhufanii bakka ati jirtu sitti dhufa laa. Na laalu teessaa beekee na dhageessachuu sitti mujjiraa beeke. Na dhageessaa jechuuf sitti mujjiraa. Kanaafuu wal hin dhabnu nufi ati mallee wal hin beeknu ganuma wal barra gana wal barra nama abbaa manaa kiyyaa fuudhee alaa fuudhee bineensa jalaa fuudhee karaa makiinaa guddaa kanaa jalaa fuudhee makiina kadhoottee ajjeesu kana jalaa naa fuudhee mana naa naquufu firaasha tokkicharra naafee naa naquufu nan galatoonfadha jechuudha. Galata guddaa biraa qabdati. Silaa har'a Oromoo afaan fiduu baatee lubbuun isaa battalatti duute jechuudha. Bishaan takka namni afaan qabu jiru. Arabni nu deemas jedhu akkanumatti dhiitanii kuchiisan malee namni isa beeku ni jira. Tokko hin jiru. Tokko namni isa beeku hin jiru. Garuu har'aan tana haakima geessinaa janiiti. Haakima illee yoo geessan itti sharaftee lubbuu nu keessaa baate yoo haakima dhaquu deemu. Yoo ammoo biiftuu bira geessinaa jedhan amma lubbuun isaa kan duraan kutuu deemtu illee keessa baati waan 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 ta'ee jira la naa beekaami akka tokko akka tokko ta'ee naa sirreessaa tanaafuu natti fidii siin jaboo na dhageessa maqaa keetillee eenyu naan jette isaa abduu teessa ee natti fidi ayyee anumaan nagee harkuma kiyyaan nagee. Maallaqa duraanuu siin jee silaa maallaqa kan kee sii kaaya akkan sii kaayattuumi anna sabdura maallaqa achiin sii naqa sanu asin deeffadhaa beeke. Biiftuun maallaqa naa dhayte har'a ittiin hin qabaa kiisha kaanna hin jirtu nu bira nuti. Yoo ati waa jette laxa suma harkaa goona. Takka si harka teessu maaliin teenya. Laakiin yoo ati karaa nagaatiin qofa nu hojii deemte laa. Karaa sirriitu yoo nu hojii deemte qofa galmaan ni geessa. Yoo ammoo akkanaa fi kanan jajjaa jette tun waan sirraa fakkaatatii miti obboleessa kiyya. Kun waan siin maluu miti. Tanaafuu har'aan tanaa biiftuun gaafa abdii tan ta'etti qophaattee Abrahaamee gudeemti. Akkasitti hogguu hulaa manaa hulaa tiyya dura ol seenta fayyaan matarraa gadoo seenti ni fayya Abrahaamii yoo mana kiyyatti seenee fayyuu baate atuu guyyaa san miciyyoo sun miciyyoo akkamii jettee anaaf quudhita intalti sun intala akkamii jettee anaaf quudhita laakiin mana wardallee yoo geessitee ilaalte yoo inni lubbuun isaan bahin eessaan achi geessattee sheenan kan keetti siraan oolu osoo sheenan duratti natti fidi siin jedha. Natti fidi waan keessa jiru hunda manaan bareetti ilaala. Waan maaltu kana godhee maaltu garaa isaa akkana godhee nan laala jechuu kiyya. Dhugaa beeka kun. Maalirraa namni osoo karaa deemu qoonqoo gaa yoo baatii sadii faan nyaatin namni dawwaka qoonqoo nyaata jira. Isa an gaafa gaas jiru namni takkaa foon kana malee qalatee ofii nyaata. Gaafa hagachi galee qoonqoon ajjeefte saaha. Achi jaartii lama qabaa haaduu ta'e isa wardaan. Hayyii haaduu miti bari yoo du'ellee masalan an jaalaluma isaatiin dhaba malee ati bar ilmaan ilmoo isaaf jalaa qabdaa bar. Akka ilmoo isaan ta'anillee amma garre jechuu kiyya laa. Amma dhugaan dhugatti amma garre. Tanaafuu har'a gaa qalbiin takka nu taate qalbiin takka na taate jirti laa kalee akka kaleen jiru. Akka kaleen jiru kalee hedduu takka yaaddee akkam tahaa karratti kufaa akkamitti kas tahee jeetii yaaddee arraan takka arraan tana waan yaaddu illee hin qabu qalbiin xiqqoo takka ganna taate qalbiin ganna deebitee jirti tanaafuu gaa isuma dhufu na eeggadha jechuudha isuma as naa dhufee mana kanatti ol naa dhufe na eeggadha inshaallah.